والمركي غريوان ديديمو انجليزي لماني سينا بريمير ليج انجليزي كيستي لماني ساني توغيبا بريمير ليج يلو ديغدما انجفتشون سينا والكتا قبن ديغرتوتا إدلا الدنيا أكلبوتي جالتن غدافي غمچو غري ساني ولين قودتن كان قبن غرين كميو بريمير ليج انجليزي كيستي سينا دان كانيشانين هين موركني والتلجي درغمي غري وانا أوروبا رتي انجليز كانيتين دارتو زريد ديفلز سيتانا ديديمو مانشستر يونايتد في The Reds ديديمو 1 ليفربول مانشستر يونايتد توربي كانا غرا دري ديديمو وني غرين أوروبا كمي يورتي تبچو صداتو لنجفتوني كوبا ميلا أليكس فرغوسني هانغا أرسن فينغريتي جوسي مورينيو هانغا بيب غارديولاتي ميرا صداچسا أنفيلد رود غري غمس أديمي تبطوف ألفاتو إيين سافي ويديو ديغرتوتا deeggarsa addaan hin cinne daqiiqaa 90mootaaf deeggartoota amanamoo gareen isaanii gooliidhaan dursaa jirus faaruu isaanii you will never walk alone ati yoomiyyuu kophaa kee hin deemtu jedhuun taphattoota isaanii kan onnachiisan taphaa dhumateef jedhame lubbuu itti horanii seenaa dinqisiisoo tilmaamamuu hin dandeenye waltajjii dorgommii kubbaa miilaa Awurooppaa irratti garee isaanii waliin qalama warqeedhaan kan barreessan fuulduratti seexanni diddiimoon burjaaja'insaa gareen isaanii keessa jiru keessaa bahuu fi sadarkaa isaanii ol sifachuudhaa fi gara Anfield Road imaluudhaan har'a ni morkatu. Tapha lama walitti aansuudhaan mo'amanii dursummaa liigichaa Arsenaaliif dabarsanii kan kennan diddiimawwan Liverpool gara tapha mo'achuutti deebuuf morkattummaa geebaa keessa turuudhaaf har'a ni falmatu. gareewwan wal morkattootaa kuni bara 1964 akka lakkoofsa warra Awurooppaa irraa kaasee taphattoota wal jijjiiranii kan hin beekne yoo ta'u yeroo dhumaatii fi taphataa sarara fuulduraa lammii Ingilizii kan ture John Philip Chineel Manchester United irraa gara Liverpool kan jijjiiramee fi sana booda hanga har'aatti gannoota 60f taphattoota wal jijjiiranii hin beekan. Liverpool fi Manchester United yeroo 206 walitti dhufanii kan taphatan yoo ta'u Manchester United yeroo 80 yoo injifatu Liverpool yeroo 67 injifachuu danda'ee jira. Yeroo 59 immoo walqixaa bahanii jiru. Har'a galgala deeggartoonni fi jaalattoonni kubbaa miilaa wal morkii nagayaa miira hedduun guutame kana daawwachuudhaaf galgala sa'aatii 12 fi walakkaa irratti ija isaanii Anfield Road irratti ni godhu. Odeessaaleen ispoortii har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma hanga yeroo itti aanu walaa garuutti yeroo gaarii.